Asiin gadi bahutti jiranii. Askalaa xiqqishu. Kunoo shayni Sheekh Abdurrahmaan, Doktor Abdurrahmaan, guyyaa dheengaddaa Yuunivarsiitii Minisootaarraa farci Itoophiyaa hoteela Sharaatanitti doktoreetiin kabajaa isaaniif kenname jechuudha sheekeen Sheekh Abdurrahmaaniin. Sheekh Abdurrahmaaniin isaantu doktorummaaf kennamuu qaba malee doktoreetiin isaan kennamuun ammootuu hin malle. Caalima biyyaati, nama ifaajee guddaa qabu, nama umriin isaanii waggaa 160ti, dhibbaa fi ammootuu jahaati. Seenaa guddaa dalagaatiin hin turanii, barnoota guddaa ummata islaamaa barsiisaatiin hin turanii. Isaan simannaa isaaniitiif akkuma agartan kunoo manguddoo Rabbi isaan bareechisee waggaa 106 kana keessatti bifti isaanii hin jijjiiramin, ibaadarraa ammootuu taa'anii salaatiin hajjii yookaan 40 ol hajjan sheeyni kunoo dhufanii nu bira gahaniitiin hin jiran akkuma agartan kana. Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah. Kunoo Sheekh Abdurrahmaan Aadam, abbaan kennaa, abbaan nama maraa, abbaan xiqqaadhaa, abbaan guddaadhaa, ka Rabbi beekumsaan isaan faayetiin jedhe nu bira gahaniitiin jiranii. Haa huwa sheekh, maasha Allah, tabaarakallah. Alayhim salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Achi jalaa siqa, waluma jala achi siqa. Wa alayhim salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jalaa siqa, jalaa siqa, maasha Allah, tabaarakallah. Akkuma agartan kana namni isaan dubbisutti jiranii doktora Sheekh Abdurrahmaan, maasha Allah. Dubbisa isaaniitiif tola uummanni hedduu akkatti zahmaa waliin godhan hin agartanii, jaalala uummanni isaanii qabu hin agartanii. Nama guddaa nama biyya qabdu. Isin ijoolleen, ijoolleen haa isin deemaani, isin deemaani. Bareeda, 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 karaa godhaa deemaani. Salaama akkuma jirutti, salaama akkuma jirutti, insha Allah. Dura deemta, dura deem. Salaama akkuma jirutti. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Maasha Allah. Sheekni kunoo eessaa seenan? Deeman. Eessa? Kunoo asumaa seenan. Kunoo sheeka Sheekh Abdurrahmaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Hawaasni asitti baatan simannaa sheekaatiif, kan dargaggeessaa, kan qeerroo, kan manguddoo, kan mashaayikaa, kan ulamaa, marti keessanuu ulfaadhaa, Rabbi isin haa kabaju. Bareeda, bareeda. Haasawaa xiqqishoo haa godhanni. Makiinaa seenanii dubbatan. Sila bareeda osoo biyya salaama gaafatan. Maskootii gad deebisa. Maskootii gad deebisa. Tole, tole. Waa ustaaz. Waa isin asuma dhaabadha. Sheekh Abdulillah. Salaama haa gaafatanii. Waan isiniin jennu, sheekhanillee nagahan biyya gahanii. Salaama mee maal jettan? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي نجا ولت نقلته إيغانا ربي رقوام مرايو موتو ملكين قلدي. الحمد لله رب العالمين. لقيني سنت هاجراتو إيغانا مو سيمنا نسمتن كان ربي سنة هاجالتو ورا كالتو ورا موتو يو سيمنا كان رابلكا ربي سن هتاسسو دينة اللي دنيا اللي ربي سنها ملكيسو دنيا فاقية اللي ربي سنها ملكيسو توني نمو ولين إيغانا ولت كلا إن شاء الله تعالى. أنا ما هذا الأبي وأنك أبو بكر ما يسلين جل. بارك الله فيك. الله عمركم ربي شيخ. Minisoota irraa dhufeen Arabtichi dheengadde jechuudha. يستحق 10 شهادة jedhan. Kanaaf takkatti miti, dooktoreetii 10 yoo kennameef itti xiqqaata jedhan. Kanaaf wanni isheen keenya jedhan waan sirriiti, gammannee jirra. Isin marruu baga gammaddan akka biyyaatti jechuudha. Ilmaan sikkoo mandoo akka guutuu biyyattiitti illee, akka lammii biyya Oromootitti bakka gammadamu. Akkas inshallah makiinaan simannaa sheekaatiif makiinaa xiqqaa miti. Makiinaa seetaa dhaabillee fi akkasuma kottaa bo walumatti dhaabata. Akkasumaan haga manaan geennutti, maasha Allah, tabaarakallah, kabaja ulamaa, kabaja ulfinnaa dargaggeessi guutuun akkanatti bahee wanni kanaa ol nama gammachiisu ammootu hin jiru haqiiqatan jechuudha. Maasha Allah, tabaarakallah. Seeni gara siin leenja kiyya. Achiin seeni. Asii seeni, seeni. Eesh, seeni akkana seeni, maskootii gaggeeffadhu. Seeni, seeni, makiinaa tartiiba qabannaatii seeni, hin cufiniiti. Maskootii gaggeeffattee. Maasha Allah, maskootii gaggeeffadhu achi. Gaggeeffadhuuti. Akkuma agartan kana jechuudha, Haji Umar. Kan harka qabadhaasi. Maskootii kunoo. Magaalaa Maarree Roobe. Achi garagalchiin irraa abbo. Kunoo laal akka itti simatanii agartanii. Maasha Allah, shabaabni hin hafne, manguddoon hin hafne, ulamaa'iin hin hafne. Simannaa sheekaa kana akkamitti agarta? Yaanne olitti argine. Allahu akbar. Yoo ani yaadu Dhugaa. Akkana seeni. Dhugaa Rabbiititti Makiinaan kun horii fakkaatti bara. Mootummaan kamuu akkanatti simatameetiin hin jiru. Akkas. Maaliifuu ilmaan daa'imman manatti hin hafne. Dubartiin hin hafne, ulamaan hin hafne. بأسلوب جيد لم يسبق له مثيل har'a abboota dheengaddaa sanii miti. Kanaaf baay'ee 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 Waan isin ajaa'ibsiisu. Ayyee. Warri mana yaalaa illee hin hafne. Kabaja Dhugaadha sheekaa. Wallaahi dhugaadha. Makiinaan mana yaalaa Makiinaan mana yaalaa illee gargaara. Makiinaan mana yaalaa illee hin hafne, dhugaadha. Akkasii waan ajaa'ibaati. Sheekni sheeka Dr. Ghazali. Maasha Allah, hima deema. Ajaa'ibatti waraabaarra. Maasha Allah, tabaarakallah. Waan gaarii kunoo Dr. Gazaaliidha. Isaan nu bira dabraa jiran. Makiinaan tun nu duubatti hafaarti. Wanni mee hirta? Akkasii. Maasha Allah, tabaarakallah. الله أكبر، اللهم زد وبارك. Nama beekumsa qabu Rabbi ol fuudhe bara. Rabbi ol fuudhe. Bira taree warroota Rabbi ragaa baheef keessaa nama beekumsa qabu. Dhugaadha. إنما يخشى الله من عباده العلماء jedha. Dhugaadha. Haa wallaalulle namni na sodaatu nama waa beeku. Dhugaadha wallaahi. Agartanii Rabbitu ragaa baheef: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Barnoonni dhugaa barnoota diinii Islaamaa Dhugaadha. ittiin argatu Dhugaadha. barnoota diinii Islaamaati. Dhugaadha. Shayni umrii isaanii ka amma waggaa 106 jiran kana keessatti baruu fi barsiisuu irra turan. Dhugaadha. Biyyi isaan hin deemin hin jiru diinii Islaamaa kana barachuudhaaf. Shayni isaan biran gahin hin jiru. Akkuma agartan kana kara lamaaniinuu nu hayyaman jechuudha. Bahiinsa makiinaa maaliif jennaan heddumminna irraa. Baay'ina makiinaa irraa iyyuu. Baay'ina makiinaa irraa kun akkuma agartan kana. استقبال حار. استقبال حار بأسلوب جيد لم يسبق له مثيل. والله. شرفتمونا ونورتمونا، جزاكم الله خيرا يا أهل بالي. Kuni ammoo maali beeytanii? إيه. Jaalalaa fi kabaja hawaasni keenya mootuu diinii Islaamaatii qabu. Sirrii. Dhugaadha. Shayni ifaajee biyya kanarraa qaban, biyya Itoophiyaarraa. Har'a Gaafa mul'achaa isaan jirti. Madarasaa salafiyyaa tana gadi dhaabanirraa kaasee Jimmarraa, Wallaggarraa, Iluu Abbaa Boor, asiin Arsii bahaa fi dhihaarraa. Sidaamni afaan namaa Booranaa hin fi beekne. Sidaama qabatee namni Sidaamni afaan madarasaa Oromoo hin beekne. salafiyyarraa waa hin waraabatin hin jiru. Dhugaadha. Dalagaan isaan guddoo hojjetan eega ammootu biyya Saudi Arabiyaa irraa isaan barataa Sheekh Ibn Baaz رحمه الله barataa isaanii turanii nama hedduu irratti diinii kana baratanii madarasaa salafiyyaa gadi dhaaban. جامعة الإسلامية erga galan. Ey. سبحان الله. Wayita madarasaa salafiyyaa gadi dhaaban yeroon suni waggaa 50 Dhaloota kennaan dura jechuudha. Dhaloota kennaan Dhaloota dura. Har'a waggaa nuti 45 46 jirru kana ol dura jechuudha. Dhaloota kennaan dura. Dhugaa Rabbi. Wanni isin kaasaa jirtan. Yeroo san keessatti wanni kana gadi dhaabanii, madarasaa kana gadi dhaabanii hawaasa yeroon sun yeroo dukkanaati ta'uu beeka. Dhugaadha. Yeroon suni yeroo dukkanaati. Yeroo namnu barumsarraa hubannoo hin qabne. Akkasi. Yeroo namni barnoota diinii Islaamaa irraa si duubatti achi garagalche. Yeroo namni barnoota diinii Islaamaa irraa namni fagoo jiru san keessatti galanii madarasaa gadi dhaabanii carraa ajaa'ibaa wahiitu ture yeroo sanitti waan isin ajabsiisu. Carraan ture wayita isaan yuunivarsiitii Islaamaa irraa biyya Saudi Arabiyaa irraa bahan Sheekh Ibn Baaz akkasuma namni hedduu isaan qabee biyya Ugaandaatti barsiisaa, isin nama barnoota guddaa qabu Jedhaniin. Funuunni isin qara'in hin jiru ka jedhamu sheekaaf ibsame. Achi deemaa jedhaniin. Achi deemaa jedhaniin. Sheeyni wayita kana damoonni achitti kafalamuuf itti mul'anne. Guddaa damoosni sila. Guddaadha. Wanni sheekatti mul'ate maa inni ani biyyi tiyya na malee hin qabdu. Dukkana keessa jirti. Dukkana keessa jirti. Barnoota baradhe kanaan biyya kiyyatti galee hawaasa kiyya dukkana keessaa baasee diinii Islaamaa kana facaasuudha dhaamsi kiyya jedhanii. Uummata osoo hin baratin na barsiise Na sani. Barsiisan isaaniif ammootu barnoota kiyya kana galee qooda jedhanii san guutuu dhiisanii biyya kanatti galanii waan guddaa hojjetanii haga har'aatti ammoo Rabbi isaan umrii kaahee wanni isaan gadi dhaaban har'a ijoolleen sheekarraa baratte addunyaa guutuu keessa. Doktora taatee, Doktora, profeesara profeesara, taatee akkas. Akkasi dhugaadha. Mee wantoota isin kaastan keessaa akkaataa deemsa isaanii san fa'aa waan garaa nama nyaatutu waan tokko tokko nu tuqaa turtanii seenaa isaanii irraa mee isa keessa ba'a. Alaaluma qabda. Duubaa fi duratti xiyyeeffatta insha Allah kaameeramaanii kenna. Shayni awwaluma wayita guddatan abbaa ajaa'ibaarraa Rabbi baase, haadha ajaa'ibaarraa Rabbi baase. Haadhaa fi abbaan isaanii kuni daa'imummaan diinaadhaaf sheeka kenna. Waggaa 5tti jedhanii wanni sun. Waggaa 5tti fuudhanii nama Sumaalee wahii bira fidanii, mucaa kiyya naa barsiisi jedhaniini, gaafa waggaa 7 shayni Qur'aana kattaman. Subhaanallah. Ajaa'iba bara. Subhaanallah. Sheek Abdurrahmaan gaafa waggaa 7 Qur'aana kattamanii jiru. Yeah. World number one Jannik Sinner will not be taking part. The Italian was forced to retire from the Cincinnati Open final against Carlos Alcaraz with tennis, while he was set Simannaa sheekha. with Katerina Siniakova. Sheekhawan Dooktor Shee Diina. Abdurrahmaan Aadam amata 161